Akam jirtu kabajamto ta dawoto ta Kenya television Ethiopia raudu saati kanawlin taddesa tarfati hanga tumuratin olin tura Konnambulan kanaboda bayina kotiyo qabuno sontane traktoran wal durgomu kabajeran ministeri konna obbo Umar Hussein motuma dan oromi amar sarfafaf traktoro ta dibasagali fi shantama konnambulto ta fi dargagota wal dan gurmani fi kenejra gudata jama dabalata qaba Motumman nanno Oromia marasa arfafaf traktorota ibbasagali fi shantama kunnambultota fi dargaggota waldan gurmanif kennera traktoroni kunnenis dabata omisha fi suppa meshale qonna kenya jedamun magala shashamannet kannen omishamanida traktorota diatan ibbasagali fi shantama kesa dibito kofi torbata milama dargaggota gurmanif yo kennamu kanafe ammo kunnambultota fa akka kenname imamera sarka presidenti tianatik inde san klastara misoma badiya fi waliti qaban bordi dabata kenya dr girma amante omisha fi omishtuma kunnambula gudisu fi kunnama yesuf Motumman nanno Oromia ciminan ojjecha jira jedan sektori qonna xiyyeeffanno kana dur argate hin beekne argate jira motumman nanno Oromias tarkaanfiiwwan jijjiirama bu'uuraa sektora qonnaaf baadiyya 15 qopheessuun qonna hammayyeessuudhaan badhaadhina maartii mirkaneessuudhaaf ojjecha jira tarkaanfiiwwan bu'uuraa gama kanaan fudhataman keessaa ijoon meeshaalee mekaanaayizeeshinii qonnaaf jallisi qaraxa irraa bilisa karaa ta'een akka galfamu taasifamuu isaati meeshaaleen mekaanaayizeeshiniif calla guddistuu adda addaa qonnaan bulaa keenya karaa guutuu ta'een akka fayyadamuu danda'uufis sirni faayinaansii baadiyyaa akka fooyya'u ta'ee jira dargaggoonni waldaan gurmaanii fi qonnaan bultootni carraa kana argatan akka gammadanii fi carraan kunis oomishtummaa dabaluuf kan isaan gargaaru ta'uu himaniiru waltajjii kanarratti aangaa'onni federaalaa kan argaman yoo ta'u hojii mootummaan naannoo oromiyaa damee qonnaa ammayyeessuuf hojjechaa jiru kan jajjabeeffamuu qabuudha jedhaniiru tiraaktarri mitirrakkabu aarsoo addaroochi waxxaatochi qonnaan bultoonni fi dargaggoonni tiraaktara fudhattan isin abdii biyyaati abdiin kun ammoo biyya keenya naannolee hundatti babal'achuu qaba biyyi keenya dinagdeen guddattee dhiibbaa biyyoota alaa jalaa ba'uu qabdi በምግብ ራሷን ይችላ ቀና ብላ እንድትሄድ ኢትዮጵያን ኛታን ኦፍ ደንዴሲ ብርመዱማ እሺ አከ ከበጭ ይፈቱ ሶችን ሞቱማና ነው ኦሮሚያ ታሳጅሩ ዋና መድንቅ ሲሱዳ ቢሮ ታአኒ ኦሶ ሂንታኒ አከነቲ ቆናን ቡላ ወሊን ሆጀቹ በርባችሳ ከናፊስ ሞቱማና ነው ኦሮሚያ ገለቴ ይፈሙ ቀባ ሚኒስትሪ ቆና ኦቦ ኡመር ሁሴን ቆኒ በሮታ ባዬ ዲነግዴ ቢያ ከነባቴ አሲንገውስ ከናን ዱራ ጥይፈኑን በርባችሱ ደሚቻ ፋካይን ከነምነ ሄማኔሩ kana booda qonnaan bulaan qotiyyoo hanga siin qabaa wal dorgomuu osoo hin taane tiraaktaraa wal dorgomuu qabaa jedhan dinagdee gara caalu qabatee yeroo dheeraadhaaf qonni haga ammaa dhufee jira haa ta'u malee haga himameef hin deeggaramne haga himameef hin godhamneef haga isarraa argannu deebifnee isaan goone isaan goone jechuun qonnaa fi miti nama qonna keessa jiruuf namni qonna keessa jirummoo biyya keessa dhibbeentaa 80 ol ka ta'u kana dagatanii jechaan qofa dinagdee biyyaa keessa gahee qaba jedhanii aga ammaa waa irraa malu odoo hin argatin turree jirra kanaaf akka kiyyatti kaleessa qotiyyoo qaraa qabaan lafa tiyyeenyii yoo kennadheen hafaa jira akka durii qotiyyoo ximmaa diilama qabaarra hawwiin kiyya qonnaan bulaan tiraaktara hagam bitateetuyyuu hawwii ta'utu irra jiraata meeshaaleen qonnaa ammayyaan kunneen qonnaan bultoota fi dargaggoota waldaan gurmaaniif kanneen arka 30-40 qusatanii fi kan hafe ammoo baankii waliin walitti hidhuun kan kennameef ta'uun ibsameera mootummaan naannoo oromiyaa kan marsaa arfaffaa kana dabalatee hanga ammaatti tiraaktaroota 1,678 fi kombaayinaroota 80 qonnaan bultootaaf kenneera mootummaan naannoo oromiyaa damee qonnaa ammayyeessuudhaaf tiraaktaroota 950 qonnaan bultootaa fi dargaggootaaf har'aa kenneen dabalata barattaanu tiraaktaroota 1,000 dhiyeessuu dubbataniiru pirezidaantii naannoo oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ummanni Itoophiyaa wabii nyaataatiin akka of danda'u alergiin akka dabalamu oomisha alaa galu hir'isuu fi hojiin damee qonnaa hanga ammaatti hojjetame jajjabeessaa ta'uu dubbataniiru pirezidaanti Shimallis. Hunda dura hundi keessanuu baga gammaddan baga wajjin hin gammanne isin jechuun barbaada. Keessattuu qonnaan buloonni keenya waggaa 3 darbe
jijjirama kana keessatti dhimmoota hin danda'aman jedhaman dhimmoota yoomiyyuu raawwatamuu hin danda'u dhimmoota jedhaman dhimmoota akka abjuutti ilaallamaa turan dhimmoota qonnaan bulaa keenya irraa fagoo turan biyya keenya Itoophiyaa irraa fagoo turan halkanii guyyaa hojjettanii hojii tiktanii boqoo keenya waan ollu qabdaniif nama waan nu gootaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Imalli jijjiiramaa seektara qonnaa keessatti akka naannoo keenyatti jalqabame waan jenne gochuudhaan guyyaarraa guyyaatti injifannoo irraa kara injifannootti ce'aa jira. Kun immoo ergamoota gurguddaa afur mirkeessaa jira. Tokkoffaa uummata naannoo keenyaa akka wabii nyaataatiin of danda'u gochuudha. Kun mirkanaa jira. Lammaffaa alergee dabaluudha. Gochaa qabatamaadhaan alergee dabaltanii jirtu waggaa lamaan kana. Sadaffaa oomisha alaa galu bakka buusudha. Gochaa qabatamaadhaan oomisha alaa galu bakka buuftanii jirtu. Arfaffaa carraa hojii uumudha. Kinoo har'a dargaggoota miliyoonara gootanii jirtu. Raajii kanatu qonnaan bulaa horsee bulaa keenyaan dargaggoota keenyaan raawwatamaa jira. Kana Itoophiyaawummaan, kana namummaan, kana akka namaatti dhaabbatanii deemuun otuu nyaatin, otuu hin jiraatin gadadoo keessa jiraachaa biyyi ittiin dhaadannu hin jiru. Kinoo qamadii bonaa misoomsitanittu hektaara 1,300 akka tabbaatti ilaalaa turre akkamitti hojiitti hiikkama jenne sana hojiitti hiiktanii jirtu. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Qonnaan bulaa hojjetee hin dadhabne qabnu kanaatiif bara dhufus tiraaktaroota 2,000 dhiyeessuuf ni hojjennaa kan jedhan pirezidaanti Shimallis birmadummaa biyya keenyaa mirkaneessuudhaan diinota keenyaa ni qaanessinaas jedhan. Tiraaktaroonni har'a fudhatan kun tiraaktarri 950 lakkoofsaan hin ilaalu guddaadha. Humna Oromiyaa keessa jiruun hin ilaalu baay'ee xiqqaa. Bara dhuf hooggantoota dinagdee as jiran abdannee tiraaktara 2,000 jennee jira. Qonnaan bulaa horsii bulaa keenya qusatee hin dadhabne hojjetee hin dadhabne abdannee tiraaktara 2,000 jennee jira. Tiraaktarri 2,000 garuu baay'ee xiqqaadha. Kanaa miti Oromiyaa kan madaalu, kanaa miti Itoophiyaa kan madaalu tiraaktara 2,030 fiduu jalqabuun nurra jiraata. Warshaa tokko miti, warshaa 2-3 nu barbaachisa. Kana goonee wabii nyaatatiin of dandeenye biyya alaatti oomisha qonnaa caalmaatti ergine gabaa addunyaa irra jirutti fayyadamne jijjiirama olaanaa fiduu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf jabaannee hojjechuu qaba. Yaa sabaa, lamuun kadhannu nugaa hojjenneet Itoophiyaa ol qabnu, hojjenneet hidha laga haaromsaa ganna kana bishaan guunne, hojjenneet birmadummaa biyya keenyaa sadarkaa duubatti hin deebi'uu hin dandeenye irraa hin geenye. Kana gooneetu diinota keenya qaanessina. Warra daldaltoota siyaasaa, daldaltoota dhiigaa bobbaasaa, finxaaleeyyii bobbaasaa biyya keenya diiguudhaaf hojjechaa jiru. Kun abadan hin milkaa'u. Sababni inni milkoofneef sababa lama. Tokkoffaa Itoophiyaan ijoollee akka keessanii gootota akkanaa qabdi. Lammaffaa biyyi keenya Rabbi qabdi, Waaqa qabdi. Kanaaf hin danda'an, nu injifachuu hin danda'an. Wallabdeen hawaasaa musliimaa fi mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa gidduutti uumamee ture furamuun himameera. Araaraa gidduu isaaniitti bu'ee hordofuudhaanis gareen lachuu waliin hojjechuun waliigalanii jiru. Filannoo majlisaa waliigalaa gaggeessuufis waliigaltee irraa gahuun isaa sagantaa lulluuqqii kaleessa galgala hoteelaa Sharaatanitti gaggeeffame irratti dubbatamee jira. Nuuroo Amaanoo dabalata qaba. Rakkoo mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaatti uumamee ture furamuu fi gareewwan wal kumachaa turan waliin hojjechuuf waliigaluu isaanii sagantaa iftirii yookaan lulluuqqii hoteela Sharaatanitti qophaa'e irratti himameera. Miseensonni majlisaa karaa tokkotti akka dhufaniif jaarsolee hojjetanii fi qaamolee mootummaa wallabdee kana furuuf tattaafataniif sagantaa kanarratti galanii dhihaateera. Bakka bu'aa jaarsolii biyyaa kan ta'an Haajii Issaa Sheek Umar filannoon majlisaa fuulduratti gaggeeffamu naga qabeessa akka ta'uuf hawaasni musliimaa gahee isaa baachuu qaba jedhaniiru. Majlisaachin mahal yetadarragawu
سممنت ولي قلتين مجلسة كن يقدوت أكا أممو تكم ماساني أكا دراني تكدي بسنيفي أمات مسلمة تكم من أكا هجنن ورنج الراكي قدن جارسولي بياف نجين يافي كبجكو يسوفين بربادة حواس مسلمة را كيستو أولاموت را كنرغمو فلنو رفو كرانغاتين الرد ترماتشو را gamakanan carraaq akagonu waamchakon eesa gorsa adda presidenti manamareedi moote islaamu maafinfinne kantaan obbo Abdul Fattah Nasir saganta lulluqe waliini kun irradeebin tokkummaa cimsuuf kan geggeeffame ta'u himaneerum ba abronnet maqattal indallabben diggaami qaale tagabbaabbat sagantaan kun waliini tifufu akagamnu irradeebin waadaan kan itti galame irradeebin karaan haroft kan itti egalame rakkolee fulduratti muudatanis karaa dandameen hiikuun gara guddina fooyyaata itti kallattii itti deemuu qabnu kan teessisedha. Kana malees rakkolee keessoo ulamoonnii fi warreen isaanii gadii jiranis wal qarqaaruunii fi waliin mari'achuun hiikuun filannoo majaliisaa karoorfametti yeroo itti seennu kallattiin kan itti ka'amedha. Presidenti manamaree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Muftii Haaji Umar Idris nageenyaa fi tokkummaa cimsuun barbaachisaa akka ta'e himuun filannoo majlisaa fuulduratti geggeeffamu nagaan akka xumuramuuf hawaasni musliimaa tokkummaan akka dhaabbatu waamicha dhiyeessaniiru. Ahuni hee mirchaa baxuru saalafallin baasachakwaay asumarraa'i komitee naqamallan. Filannoo kanaaf saffisaan koree filachiisu ni hundeessina. Koree qofoo osoo hin taane daldaaltota. Hayyoota ulaamota walitti qabnee waa'ee tokkummaa mari'achuun nu barbaachisa. Tokkummaarraa maaliif fagaanne? Tokkummaa maaliif jibbine? Tokkummaan maal nu godhe? Tokkummaan humna? Tokkummaan nu fayyada? Sirna lulluuqii kanarratti filannoo majlisaa dhufu karaa milkaa'aa ta'een akka geggeeffamuuf hordoftoonni amantaa islaamaa hundi ga'ee isaanii akka baatan waamichi dhiyaateera. Tibbana manni maree bakka boota uummataa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi shanee shororkeessummaadhaan moggaasuun isaa ni yaadatama. Dhimma kanarratti TV waliin turtii kan taasisan ogeessi seeraa obbo Wandimmuu Ibsaa seenaa shororkeessummaa addunyaa keessatti qaamoleen gocha badii raawwatan gara jabummaa olaanaadhaan waan qabaniif seerri isaan gaafachiisu bahuun dirqamaa jedhan. America manchas fulbana sadar utuk panjang mali da profesan tu na pano roboti ni ijibach stot je chung kun fal tota je tino robo namni wan namni je didu namni naga ummata boris fela fe kami fu kayo kamu fu kayo kamu fedin kamu hawin kamu fed ummata afur abachun ko ga shuror kesetom kun kambe kamulle kanin be kamnille chalmat gochan be kam misensma amanta to kota ani yo wal inni jed inni dide misensa sanaje muslimata muslima fita kristana kristana fita kuniga hada jesa abba jesa daima jesa dubarti ulfa jesa namakhra demu jesa qeesi ajjeesaa, sheekii ajjeesaa, abbaa gadaa ajjeesaa, nama konkolaataan, xayyaaraan tasaaffaree deemu ajjeesaa, nama siyaasaa waliin qabanne nama kaayoo isaa irratti giraamii takka dabaluu hin dandeenye, giraamii takka buusuu hin dandeenye. Kaayoo siyaasa isaatiif, kaayoo aangoo isaa bakkaan gahachuudhaaf badii akkanaa kana geessa. Itoophiyaatti gochaan lubbuu namaa balleessuu fi biyyattiitti hookkaraa uumu babal'achaa waan dhufeefis qaamoleen isaan deeggaranis ta'e warreen gocha kanarratti kallattiin hirmaatan to'achuudhaaf tarkaanfiin akkanaa barbaachisaa ta'uu obbo Wandimmuun ibsaniiru. Shaneen eenyu yoo jette sitti miira. Seera qabeessa qofa ta'uu hin qabu. Osaamaa bin Laadin fa'aa gareen isaanii addunyaa kana baxaabaxaa turan hin beekamani. Gochaa hin beekamani. Gochaan eentu beeka uummatatu himataa fi abbootii du'eetu himataa fi ijoolleetu himataa fi. Jaartittu mataabe een tokkan yoo si godhe jedhan ebe tokkana na godhe jedha wal beeka namni kun kan wal fixaa ture saba tokkoof warra amtaa tokko hordo oromota oromoo fixaa jira amaaratu amaara fixaa jira tigreetu tigree fixaa jira saba biraatu akkas wal fixaa jira paartii biraa waamne adda baaseera oonek shaneen jenne labsiin kat seera jechuun
black and white yet faranjin adi if gurwach adda basahin wanti onegin asid dabalu mu finjir wanti amni bra asid dabalu mu finjir akasin jede sangaru namni hori awlujana hat ofuman du dubata tate shale jechun ananam jede yojrate tisok dakara dakatat ragan sitibate rawi sehra kana kesati qamulen kana durar ka kennatan hinam matamne kanjidan obbo wandimun rawi sarattis ofe gannon ademamu barbach sada jidan malse to kofa labsin toko guya bayra of dro jetamale of dubo wujet kalesi diddami saddeti mi elba diddami saddet dura yakki umame mulun شرور شرور كيس لبسي كانانين اما تامون قب اما تامون ليس الريموت وري اما تي بي ال فيك هركس كنته بوجي امل لي ما نسر ساجيرو هيمنا تناندرو اتساق امي yeroon galmee filattootaa guyyaa dabalataa torbaaf dheereffamuu isaa boordiin filannoo biyyaalessaa beekseera haalum kanaan naannolee affaarii fi sumaaleen alatti naannolee fi bulchiinsonni magaalaa galmeen filattootaa har'aa ebilaa 29 bara 2013 xumurame galmeen filannoo hanga caamsaa 6 bara 2013 akka itti fufu murteeffamuu isaa boordichi foomseera yeroo ammaa kana baay'inni filattootaa fooyyaa dhufuu fi hojiin galmee sababa ayyaanotaatiin walitti aanuuf dhufaniif buufataaleen filannoo cufamanii waan turaniif lammiileen kaardii filannoo fudhachuun osoo isaan irra jiraatu fudhachuu hin dandeenye tilmaama keessa galchuudhaan yeroon galmee filattoota akka dheereffamu murtaa'eera jedhe boordichi buurum kanaan iddoowwan galmeen itti xumuramu bulchiinsa magaalaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Dirreedhawaa naannoo Oromiyaa Amaaraa Beenishaangul Gumuz naannoo uummattoota Kibbaa Gaambeellaa Hararii fi Sidaamaatti guyyaan galmee filattoota akka dheereffamu taasifameera yeroo dabalataa kana keessattis sanbata lamaan dabalate guyyoota torbaaf galmeen filattootaa kan gaggeeffamu ta'uu boordichi foomseera hanga ammaa walumaagalatti guyyoota 3 darban osoo hin dabalatiin buufataalee filannoo 41 fi 798tti namoonni miiliyoona 28 fi 1700 galmaa'u boordiin filannoo biyyaalessaa beekseera. filannoo marsaa jaaffaa nagaadhaan eegalamee nagaadhaan akka xumuramuuf gahee isaanii kan bahatan ta'uu jiraattonni bulchiinsa magaalaa Buraayyuu ETV naasofsiise dubbataniiru Abbaayyoo Kafanii yaada isaanii qindeesseera. Wayita filannootti dargaggoonni keenya haala naqa-qabeessaan haala iccitiidhaan haala boordiin filannoo eeyyamuun bakka bu'oota isaanii filachuu qabu jechuudha. Kanarraa kan hafe dargaggoonni hokkora kaasuun oduulee sobaa raabsuun akkasumas meeshaa boordii filannootiif qofa eeyyamu kanneen akka waraqaa filannoo waraqaalee lagaa kaadhimtootaa fi kanneen kana fakkaatan sobaan maxxansuu hawaasa keessa raabsuun seeraan kan nama adabsiisuu fi keewwata heera biyyattii keessatti kan tarreeffame ta'uu leenjii keenya irratti caqasnee jirra. Jeequmsi waa'ee filannootiin ilaalchisee ka'uu hin qabu. Lubbuun dargaggoo tokko waa'ee filannootiin darbuu hin qabu. Filannoon mootummaan kan hundaa'u kaardii fi kaardii qofaa caalaan dargaggoonni keenya qaban kaardii isaanii fudhatanii filachuudha malee jeequmsa uumuun irraan eeggamu lubbuu isaanii kennuun aarsaan barbaachisne kaffaluun hin barbaachisu gaafinoo jiraate dhaabbileen dhaabbatanii jiru manni murtii walabate mirca filannoodhaan booda mana murtii walabasanitti gaafii dhiyeeffatu malee jeequmsa uumuun konkuma ciruma hin danda'amu jechuudha. Dargaggoon keenya filannoo bara baraa kana keessatti nagaa fiduudhaaf qophaa'ummaa inni qabu qophaa'ummaa gaariidha. Akka magaalaa Buraayyuutti jechaadha. Keessumaati sadarkaa gandarraa jalqabee hanga sadarkaa magaalaatti tokkummaadhaan hojjechuu keessatti nagaa fiduudhaaf haqa qabeessa fiduudhaaf akkaataa inni itti qophaa'ee jiru akkaataa inni itti walitti hidhamisaatiin hojjechaa jiru baay'ee bareedaadha jechaadha. Wal jaalalli jiraate wal dhaggeeffachuun jiraate alaayis ta'ee mana keechees ta'ee. Bara 1969 caalaa amma wanni hamaa waan nu qunnamneef yeroo sanuu keecha dabarree waan as geenyeef ammas qeerroof qarreen dargaggeechi keenya afaan tokko ta'ee wal jaalannee too filannoo marsaa jaaffaa kan naamusa gaariidha. Nagaa naannoo keenyaa eeggannee filannoo kan hooraa ho'anne biitti tun tasuma hin jigduu rabbis hin jigsuu. Mootummaa cinaa dhaabbatee namoota filannoo kana gufachiisuu deeman irratti tarkaanfii fudhate.
namota nu gufi cis kedai mana betul. Daripada gis pun kiri sahaja negi misalnya macam kamera sahaja. Malu malu kedua ni of danda anita inafan isang kami mana bishawat arobu fani Ethiopia kecchesena ni robin jadi ni wakar abun danda. Nuakan nurof saja. Tok wakar berarti mau teknologi dan amma rof saja. Kegalan nuakar hago bishar robak aban ni kabinya kayaknya kecchajuruk aban ni. Isanu awun danda ani ini hingu tak dibag dibat ini umi bawaan isah wana umi ingkakau bawa kongkodata isan lafakis sabah hatani itu dah dalasan ayam nuga hatani nu ayam sifat malay mawa hatan jenneli bishan kenyas bishan laga kenyas madu amma danda amin seraj absini isan abelian injenni laga kenyat fayadamu mirga kenyas ini mo rabiru wajra hingu ta himbat ana yang gudan, yang jijiram na abdi gudan. Kami industri gudan dari kegunaannya itin di negeri dan gudan tu jadi meyadamu jarsi dalam gaya abiji kenya. Kebutar iradaf jarak tersebut agar agar itu buat tiar kefati am agar itu murah lagi hijrah. Hakana wul kapsi sudan kami lingkar agar abiji alaf abiji kisah. Filanu merasa jafa kana wul kapsi sudan dari kegunaannya arsa kan faluf. Filanu kanas dua buat tiar besok kasmas jarsa. Dalam bayangkan as dua tiga ribu sudan, kerugian kena di negeri dan tetap sufi lam sesudah, tetapi engkau agak-agak udah macam, kerugian kena karena hubat sudan, biaya isani ego, mutma isani, kabinnya hawas isani ego dan hawas di negeri dan foyate, biaya dor sufi, daripada kisah bulcin segari ijar om sudah, tetapi isan gudan, hermana isan gudan kami ju, kerana negara kabin seti evi. Odefanon arga cukup abang kami demi lalu ira. Kalau tidak odefanon tu fe amanani akan suci anen langsung. Biyoni ya laga bayak abenyo mama walim fayadamun haladan damurati mariatan. Biyoni kunin mari kanan kabenyo mamarati walum fayadamun haladan damurati waluban nafi waligalter halagaun dan damurati ye facun yada wal jijirusani ministeri bishan jallisi finerji dokter engineer selashi bakalai beksaniru ministeri chief sarakenanin sirni chufinsa forami misoma biyota ya baya jafan finfinet titamu himaniru foramin misoma jafa ya alaga baya kunis egum sanano halakabenya bishani danga chiani walintifayadamufi misomun dandamu akasumas jijira mahalakin lensarati tiyefachun gagefa musa Dr. Engineer Selashi Ibsaniru. Dawata kanjirtan televizyon Ethiopia ati gara odu maddeen biyalar argane tidabarra.